Waanis barniin jinqamni ra'anis barniin jinqame maaliif jirtan jechuufi akkami duba baastanii ballo alhamdulillah rabbil alamin ballon bahe alhamdulillah rabbil alamin akkasi ayye duba dhufu jirtani sagaleen tefa godhu karaa jirtani sa karaa jirtani amma alhamdulillah rabbil alamin ballon akkam jira bahar nagee qaba dubbachuu ni dandeenya ballon assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu akkam jirtan hordoftotaa fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdan jirtani baga nu jiraattan nutis jirra alhamdulillah kuno as geenye bakkuma jirtani salaamtaan tiyya to'onne irraa maddite isin bira haadha qabdu bakkuma jirtanitti jechaati arraan tana fatiyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan noolamu arraan tana gammachuu guddoon qaba akkasi hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya baga gammadan baga gammanneen isin jaa gammachuun dhiiroo maali jechuun keessan noolamu gammachuun waa'ee balloo irratti eda akka viidiyootti isin mareetti bakka isan baarfaan dhaqqabanii isin jeen ture ani sa'a sa'aatiin bilbiluttiin jira sa'a sa'aatiin hubachuuttiin jira garuu arraan tana gammachuun fakkaatti inshaallah rabbii gammachuu haa godhu gammachuma sanumaafu if qabu dadhabee hedduun gammadee walumaan gammannaa jetin viidiyoo maree akkasi kaameeraa duraan isin taa'ee akkasi hordoftaaf daawwattoota kiyya du'aayin teessan dalaydee jirti du'aayin teessan dalaydee hedduu naaf galatoomaa naaf ulfaadhaa har'a obboleessa kiyya balloo mul'atee jiran fakkaata akkuma eda jaanitti bakkeessan marsanii balloo bakkee jiru san mul'atee marsanii eeguu jiranii diinee baharii kadirii ijoolleen hedduudha akkasitti arraan tana eda akkasumatti marsaa bulaniiti ganama kana balloo achuma manuma san keessa jira jedhanii bahar dhaabumeeti alaa kulli haal bilbila narraa cufi bakkee malee hin jira akkasitti mana sanillee agarree waa hundaaf xiqqoo wadanaas deebisanan jee ani gaa obse eegee sa'aanis hedduu kuttee jirti sanumaafin baharii bilbilee hubachuu deema garuu akkan eda gammachuu beekne qalbiin tokko na gammaduu jirti akkasin jeetti qalbiin na gammaduu jirti akkasuma gammachuun qaba maaliif balloon ni mul'atee malee hin jiru hedduu qalbiin na gammaddee jirti bilaash qalbiin na gammanne balloon mul'atee jiran fakkaata inshaallah biiznillah rabbiin haa mul'isu hordoftaaf daawwattoota keenya isinillee baga gammaddan baga gammannee walumaanuu ani hedduu gammachuu kana keessa ifillee qabu dadhabe maaliif jettan namni saahiba akkanaa jechuun zamana kana keessa saahiba akkana argachuu jechuun hedduu nama gammachiisa hedduu nama boonsa maaliif bahar balloo jecha torbaan dabree eega balloon qabame takka manasaa ol seenee taa'een beeku guyyaa takka dhufee huccuu jaaketta fudhatee kutiyasi imaamataa fi qabbanaa jira qilleensaa jira jee imaamataa fi jaakettisaa fudhate takka manasaa taa'een beeku ani beeku nani saahibummaa kana zamana kana keessa ni argamtin jiru balloonis maashaallah gaafa barakkasitti rakkatee dhibamee waa meeqatti raawwatame cinaa dhaabbatee mana isaa takkaan galle balloonis ani maashaallah inja ija hamtu irraa haa qabu hedduu ani nama akkana zamana bara kana keessa ni una agarre ni illee jiru zamana kana keessa saahiba fakkaatee wajji nyaatee deebee nama nyaata garuu akka balloo fi akka bahar ina agarre asumaan maashaallah irraa jaa amma gammachuu keessa hedduu natti dhagahame waan isaan hedduu lafoo jiran kana ijoollee hedduu bahar qofaa miti diinee kadirii mahammadii kadir kaanii kadir lama akkasi qabbana kana keessa gaara keessa namni namaaf jecha akkasitti dhaabbatee halkan qaaxiraa bulee guyyaa faraqaan walitti dabarsaa ijoolleen kaan dalagaa qabdi dalagaa siidistee balloof jecha namuu dhaabbachuu jira garuu maashaallah injaa ahammishi laffaatiin isaanii bilaashi naafne sanumaafu isinittillee hin dheeraddu anis dhagiyoo barbaadeetiin jira hedduu hawweetiin jira balloo mul'atee moo mul'anne bahar eda akka isiniimettillee ani baharfaan mana inni jiru dhaqqabanii achumatti ala bulanii jiran marsanii jechuu kiyya ijoolleen hedduu eegas waliin dhufaniiti
mana sammarsanii taa'u jiranii garuu eega sababa bilbilaallee hedduu hubachuu jira. Balloon mana san keessa jira mutaakkida bahar balloon mana san keessa jira naan jee jira. Balloon mana san keessa jiraatus manni gaa namni akkanumatti hin seenu manni gibbii qabaa qulfiidhaa waa hedduu jira sanumaaf mala dha'u jiranii garuu balloo harkanii jiranii inshaallah biznillah akka bahar naayimetti anis sanumaaniin gammadee isiniin gammachiisaa jeetin waan hin dhagee takka isiniin hubachiisaa jeetin alhamdulillah rabbil alamin gammachuun tiyyaa gammachuu teessanii baga gammannee akkasii hordoftaaf daawwattoota keenya yeroo hedduun baarii bilbiluu ture bahar ammaan tana xiqqoo dura yeroo itti bilbiluu dhaabbaduu bakkee malee jiranaan jee akka balloo harkanii baasuu jiran fakkaata qalbiinis akkas naan jetti arraan tana hedduu gammachuun qaba maaliif balloon akka beetti ilaalu jira garuu baharuma bilbileeti reefu tureewu sa'a lammaal geenye bilbileetiin akkam jirtaan jaanii mee walumaan dhaggeeffanna waan baarjuu akkasii hordoftoota keenya kunoo itti bilbiluutti jira inshaallah rabbiin khayrii haa godhu rabbiin khayrii nu haa dhageessisu yaa rabbi. Bahar reef bar bakkee malee jira naan jennaan sirra cufe maali akkam jirtan argartanii balloo? Waanis barni hin jinqamin anis barni hin jinqame maaliif jirtan jechuufi akkami duba baastanii balloo? Alhamdulillah rabbil alamin balloon bahee? Alhamdulillah rabbil alamin akkasii hayyee duboo dhufu jirtanii? Sagaleen teefaa godhufu karaa jirtaniisa? Karaa jirtanii amma? Alhamdulillah rabbil alamin balloon akkam jira bahar nagee qaba? Dubbachuu ni dandeenya. Yalla ayyee gad dhufu eega karaa jirtan ayyee kalas manumatti isin eega ayyee kotta rabbi nagaan sinaaf fida. Yalla yaa rabbi nagaan sinaaf fida ayyee hangan mana dhageessuun keetu waan guddaadha yaa. Yalla ganda san irraa maqaa yoo illee daddabdanii bakkee biraa laalladdaa malee achitti ganda san naannoo san irraa maqaa. Jechuun ganda irraa baastan san biratti hin dhaabbatina achirraa maqaa yoo illee daddabdanii buluu barbaaddanii bakkee biraa siqaa xiqqoo. Ganda sanitti hin bulinaa naannoo saniin irraa maqaa xiqqoo. يلا الحمد لله خلاص يا ربي نجان سنا في دايه يقدر فتنا ايام من متي سنه جايه يلا يا هيا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين شكرا كربيتي كنو دغيسني جرتني غمچودا بلون بهجرة امته ظالموت اركب بهجرة الحمد لله رب العالمين كنو dhageessanii jirtanii baara sagaleen illee fagoodha yoo dhageessu baattan illee hin beekne garuu sagaleen fagoo taatu malee mana cabsu turre reefu yeroo akkasiin jeessan hoolaa cabsu turre garuu ammaan tana balloo baasnee karaa jirraa yoo dandeenye ni dhufnaan jee inshaallah yoo dhufannee rabbiin nagaan fidu hordoftaaf daawwattoota keenya gammachuun har'a waan ijoollee na wallaachiste alhamdulillah rabbil alamin obboleessa keenya qaalii nama isin jaalattan kunoo balloon nagaan bahee jira nama hedduu rakkachuu turtanii du'aa godhuu turtanii hinoo du'aa taasisan hojjettee jirti ummanni ni'uu naannoo san jiranii jee baar isaanillee eeguu turree jee isaanillee jiranii garuu balloo baase alhamdulillah shukriin karabbiiti amma qalbiin nooyyaa jira alhamdulillah rabbil alamin dhufuu jiranii yeroo dhufan gammachuudhaan isiniif dhiyeessina alhamdulillah kunoo balloon bahee bahar faanis dhufu jiranii yeroo isaan dhufan viidiyoo gammachuun isinii dhufna hanga viidiyoo gammachuun waliin dhufnu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.